Guyyaa shamarka fuunee hordoftoota FIB irraa qophii utubaa biyyaa yeroo kanatti torbanitti guyyaa tokko isin biraan geenyurra geenye jira. Qophii utubaa biyyaa keenya har'aatiin immoo dargaggoo jabaa tokko irratti xiyyeeffachuun wantoota hedduu isarraa kaasuun muuxannoo irraa qoodachuudhaaf as keessummaa godhanneetu kan nuti jiru. Kanaaf hanga xumura sagantaa keenyaatti yoo nu faana turtan wantoota hedduu irraa barachuu dandeessu, muuxannoo hedduu irraa qoodachuu dandeessu, kallattii ittiin walii wajjin hojjechuu dandeessan illee argachuu dandeessu. Namootni hojii akkasii irratti hirmaattan immoo muuxannoowwan hedduu akkamittiin hojii kana irratti hirmaatamuu akka danda'u wantoota hedduutu irraa baratamuu danda'a. Kanaaf hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana turaa. Qophii kana qindeessuun kan isin faana tura Mubaarak Bashirii gama ogummaa kaameraaf teeknikaan immoo Lammii Solomoon nu faana jira. Nu waliin tura. Obbo Gamteessaa Kaasaa baga nagaan dhuftan. Isinis baga nagaan eegdanii jedha. Meegaa Obbo Gamteessaan hojiiwwan garaagaraa irratti bobbaatanii hojjechaa jirtu. Gama hawaasummaatiin akka dhuunfaatti illee hojiin idilee keessan illee dhaloota qaruudha. Mee gabaabumatti Gamteessaan Kaasaa eenyudha? Tole ani barsiisaa mana barumsaa Koloneel Ilmuu Qixxeessaa kan Jalduutti argamuuti. Barsiisaa barnoota afaan Oromooti. Maqaan koo guutuunis Gamteessaa Kaasaa Nagaraan jedhama. Kanan dhaladhees godina Shawaa Dhiyaanaa Jalduuti. Barnoota koos sadarkaa tokkoffaa aanaa Jalduu mana barumsaa Goojjoo sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaas achumatti baradhe jechuudha. Tole mee hojiin keessan egaa hedduudha. Mee akkuma gabaabsitanii naa kaastanii fi hojiin barsiisummaa kun akkami? Hojiin barsiisummaa hojii dhaloota qaruuti. Yeroo hundayyuu hojii si'oominaan hojjetamu kan namni gammadee itti yaadee qophaa'ee dhaloota qaruu jenereeshinii haaraa baasu kan dhalata haaraa baasuudhaaf hojjetu waan ta'eef ani akka kootti baay'een itti gammada. Ogummaa hunda baasu waan ta'eef barsiisonni ana barsiisan illee barsiisonni ana wajjin jiran illee ogummaa kana jaalatanii kan ittiin hojjechaa jirudha jechuudha. Itti gammadan. Baay'ee itti gammada. Qulqullinni barnootaan jiru jedhamaa jira akkam jettu? Warra barsiisan. Kuni tarii sadarkaa yaadattis wanti qabatamaa mul'atus jiraachuu mala. Qulqullinni barnootaa karaa lamaan ilaaluu dandeenya. Tokko kaarkulamii qophaa'ee irratti xiyyeeffatamee ta'uu danda'a. Lammaffaa humna namaati. Kaarkulamiin qophaa'ee haala kamiin tarii sadarkaa ittiin walgitu sadarkaa tokkoffaaf kan gitu haala gaariin qophaa'eera. Maatiriyaalii yeroo qophaa'u jechuudha. Akkasumas barsiisaan sadarkaa tokkoffaa barsiisu ga'umsa qabuun qophaa'eera. Kan sadarkaa lammaffaallee akkasiin leenjiin kennameef kan barattoota sana cimsee baasuu danda'udha. Maaliif humni namaa ogeessa caalu baasa waan ta'eef barsiisummaan akka gaariitti qophaa'eera kan jedhullee kan of keessatti ilaallatudha. Akka ammaatti tarii laafinni mul'atu ni jira. Karaa lamaan mul'ata kun akkuma isin jedhe qophiidhumti kana dura qabiyyeen qophaa'ee ture hanqina qaba. Keessattuu gara sadarkaa lammaffaatti ammallee kitaabni nu bira hin geenye gara sadarkaa tokkoffaatti fooyyeedha amma kitaaboleen qophaa'anii dhufan argeen jira. Gara fuulduraatti immoo qaamni hundumtuu cimee akka irratti hojjetu hanqinoota jiran kana furaatii deemuun dirqama ta'a. Biyyi barumsaan kuftee waan biraatiin bayyanaachuu hin dandeessu. Dinagdeedhaan illee kufaa ta'a. Akkuma argitanii tarii barattoonni sadarkaa olii ga'an bakka maqaa isaaniillee sirreessanii ittiin barreessineetu mul'ata. Kun maalirraa madde kan jedhu xiyyeeffannaa sirriitti itti kennamuu dhabuudha. Qaamni hundumtuu tumsa gochuu qaba jechuudha kanarratti. Kanaaf hanqinoonni jiran jiru. Hanqinoonni jiran afuramanii dhalootni dhufu akka biyya ijaaruu danda'utti. Hunduu hojjechuu qabna, gahee qabna. Qaamni hundumtuu hawaasni biyya kana keessa jiru geggeessan ogeessi barnootaa illee hojjechuu qaba jechuudha. Egaan irra caalaa har'a kan asitti keessummaa isin godhadheef hojii tola ooltummaa isin irratti bobbaatanii daa'imman maatii hin qabne namoota gargaarsi barbaachisaaf jettanii amantan gargaaraa jirtan irratti xiyyeeffachuun akkasiin muuxannoo keessan nuuf qoddanii fi meegaa gara sanatti garuma booda irratti dhufa odeeffannoo keessan tokko kaasuu fi sadarkaa idil addunyaatti ambaasaaddara taatanii akkasumas immoo sartifikeetiiwwan garaagaraa argattaniitu kan isin jirtan. Mee ambaasaaddara bifa kamiin ta'uu dandeessanii ambaasaaddara maaliitiin immoo kan isin taatan? Ambaasaadarummaan kiyya tarii namoonni baay'een warri sooshaal miidiyaatiin argan dhaabbanni United Nation Development Goals Network jedhamu hundeeffamni isaa Ameerikaa New York ta'e damee Naayijeriyaa irraa qabu. Bara 2021 akka lakkoofsa faranjiitti namoota addunyaa kanarratti waan gaggaarii hojjetan keessayyuu mirga dhala namaa irratti climate change yookaan immoo haala kun jijjiirama qilleensaa irratti barnoota irratti daa'imman barsiisuu irratti dubartoota yookaan women empowerment kan jedhu kanarratti warra waa barreessaa turan warra waa advocate gochaa turan fakkeenyaaf addunyaa kanarratti namni hundumtuu walqixa jiraachuu qaba jireenyi fooyya'uu qaba. Faalamni qilleensaa irrachuu qaba jedhanii warra waa hojjetan kana biyyoota adda addaa irraa bakka buusanii turan jechuudha.
Akka carraa ani hojii kanarratti barreessee isaaniif dhiyeessaan ture. Dhaabbata United Nationiif barreeffama adda addaa ergaan ture. Sababa kanaan odeeffannoo guutuu kiyya na gaafatanii. Kanarraa kan ka'e haalli ani keessa jiru waa'ee kiyyaa kan guutuu bifa CVtiin na gaafatanii gara fuulduratti maal hojjechuu fedhii qabda kan jedhullee na gaafatanii jechuudha. Kanaaf ani hojiin hojjedhu cinatti keessattuu daa'imman barsiisuu irratti barnoota jabeessuu irratti fi dinagdee biyya kana cimsuu irratti hojjechuu fedhii qabaa keessattuu dargaggootaaf kan jedhu irratti yaada barreessee ture jechuudha. Samboodhaadha kan isaan Human Rights Day December 10 2021 kan jedhu kan bara 2021 irratti waraqaa badhaasaa kan certificate of award jedhu kana country director dhaan na ergan jechuudha. Kunis Millennium Development Goaliin goolii 17 qaba. Goolii kana galmaan ga'uu keessatti hirmaannaa guddaa waan gochaati jirtaniif country director yookaan bakka bu'aa biyyaa taatanii muudamtaniitu kan jedhu na ergan jechuudha. Kanaaf akka biyya kanaatti ambaasaaddarri United Nation taatanii tajaajilaa jirtu. Tariitii kuni kana akka inni jootti kan mootummaan beeku miti kan immoo officially qaamni nani dubbisees hin jiru jechuudha. Garuu eega siyaasi sartifikeettiiwwan idil addunyaa gara 141 argadhee jira. Agaarraatti jechuudha. Keessattuu Agram Foundation of International kan jedhu kunis kan kana fakkaatudha. Biyya Hindii jira. Biyya Sri Lanka keessas kan jiran jiru. Iqra kan jedhamu biyya Bangladesh keessallee kan jiru jira. Amerikaa keessa, Nigeria keessa biyyoota hedduurra sartifikeettiiwwan gara 141 arganiiru jechuudha. Kanas tarii uummanni waan ana waliin jiru kan social media hordofan beeku. Yeroo hunda hin maxxansu dhiisee malee baay'ee arganiiru jechuudha. Lakkoofsaan maaliifi wantoota nani hojjechaati ture. Kan isaanii namoota kananii of jalatti illee hojii akkasii hojjechaa jiran kan sartifikeettii kennaniif jiru. Fakkeenyaaf barsiisota yuunivarsiitii Ambootiif, barsiisota yuunivarsiitii Wallaggaatiif, barsiisota yuunivarsiitii Haramaatiif hojii isaan hojjetan hojii hawaasummaa keessatti social activistiidha jedhanii waraqaa karaa keenyaatiin kennameeraaf jechuudha. Kanaaf hojii guddaa hojjechaa jira. Daa'imman xixiqqoollee Save the Children jedhanii too waraqaa kennaniif jiru jechuudha. Ijoolleen nu waliin hojjechaa jiraniif jechuudha. Dhaabbata keessan jalatti dhaabbatamaniira. Tole meegaa wanta hedduudha hojiin isin hojjechaa jirtanii mee gara dhaabbata gargaarsaa keessanitti haa dhufnuti. Dhaabbati gargaarsaa keessan maal jedhama maal irratti hojjeta? Dhaabbanni gargaarsaa keenya Gamtee Sakaasaa Community Initiative Project Charity Association jedha afaan Ingiliffaatiin. Uummata keenyaaf immoo afaan keenyaan waldaa wal gargaarsaa yookaan dhaabbata wal gargaarsaa tola ooltummaaf gara laafii Gamtee Sakaasaadha. Sababni kanaan moggaaseefis tokko hojii kana hojjechuuf jalqaba kophaan jalqabe. Akkuma uummanni jalduu ni beeka namoota rakkatan gargaaruuf keessattuu warra dhukkubsatan deeggaraa turre. Sanarraa arguun hiriyoonni kiyya biyya hambaa jiraatan maallaqa erguun akka uffata binnuuf waan nyaatan akka argataniif karaa ittiin wanta nutti ergantu jira. Sanarra dhaabbannee namoota dhukkubsatan gargaaran ture jechuudha. Qabiyyee isaa immoo bal'isee hojjechuu kan danda'us nan beeka. Garuu hojii barnoota wajjiniin, hojii hawaasummaa, hojii barsiisummaa wajjiniin natti ulfaata jedhee yaadaan ture. Ta'us kutannoo ofii fedhii kaka'umsa keessa kiyyaa qabuun ijoollee barachuuf carraa dhabanii maatii harka qalleeyyii irra dhalatanii mana barumsaa hafan gara mana barumsaatti fiduu qabna kan jedhu yaadaan ture. Dubartoota harka qalleeyyii jireenya keessatti baay'ee miidhamoo ta'an akka jireenyuma akka lammii tokkotti akka jiraataniif otoo gargaarre kan jedhu yaadaan ture. Maanguddoota sooroma hin qabne warra disabled ta'anii yookaan qaama miidhamoo ta'anii manatti hafan osoo gargaaramanii hawaasa keessa ba'anii too barachuuf carraa argatu laata jedhu yaadaan ture. Kana bifa qindaateen jalqaba irratti bara 2000 fi akkuma lakkoofsa kanatti bara kana fulbaana keessa jalqabne jechuudha. Bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yoo ta'u fulbaana keessa jalqabne kaampeenii isaa qaamme keessa jalqabne maallaqa biyya keessaaf alaa walitti qabuudhaan karaa onlaayiniin ijoollee 100 fi gara 42tiif daftara binne. Daftara qalama binne namoota 40 oliif midhaan nyaataa binne gargaarsa marsaa jalqabaa irratti taasisne jechuudha. Daa'imman kunneenis carraa barullee bitatanii mana barumsaa galuu dhabanii kan rakkatan yoo ta'u haala addaan funaanneeti kan nuti walitti finne. Hawaasa keessatti hiyyeessa keessa baay'ee hiyyeeyyiidha warra jedhaman. Maaliif biyyi keenya hundumtuu rakkatoodha. Nuyyuu gargaarsa hin barbaadna. Deeggarsa namni baratu tokko deeggarsa hin barbaada. Ijoollee mana barumsaa galchuudhaaf immoo hunda dura yeroo birraatti hawaasni daftara bituu ni rakkata hin beekna. Kanarratti jalqabne jechuudha. Amma qabiyyee isaa bal'isaa dhufuudhaan ijoollee san keessaa immoo fillee ammas aanaa Amboo irratti bulchiinsa magaalaa Ambootti ijoollee 7 kan abbaa fi haadha hin qabneef daftaraa fi qalama binnee karaa
Adde Taarikee Kifilee kan jedhamtu Yuunivarsiitii Ambootti qindeessituudha dhimma daa'imman deeggaruu kanarra jiru. Karaa isaaniitiin ijoollee 7 daftara gumaachineerra jechuudha. Achuma Shukutee kan jedhamu aanaa Jalduu keessatti kan argamu bulchiinsa magaalaa Shukutee ijoollee 12 daftara binnee gumaachineerra jechuudha. Kuni waan salphaa miti. Yeroo tokkotti nama 100 fi hagana gargaaruu jechuun hojii guddaadha. Kan ammoo qabeenya kiyyaan miti kanan gargaare. Hiriyootuma kiyya namoota tola ooltotaa fi hawaasa isaanii gargaaruuf fedhii qaban irraa fuunee walitti finnee iftoominaan waan isaan nutti ergan san biraan geenye jechuudha. Ittaan sudhaanis namoonni maallaqa erguudhaaf fedhii qaban hedduudhaan mallee bilbilaan kan na gaafatan barreeffaman tarii warri miidiyaa kana hordofan dhugaa bahuu danda'u. Tura yeroo waqtii qabnutti waqtii itti waa gargaarsaaf gaafannetti nu wajjin hirmaattudha. Ammatti maallaqa funaanuufis banneetu hin jiru. Garuu dhaabbanni keenya beekamtii argateera. Akkaawuntii mataa keenya qabna. Otoo kana iyyuu qabaatiin dura nu deeggaraniiru. Ammas immoo hojii bal'aa hojjechuu akka dandeenyu humna nuu ta'anii jiru waan ta'eef baay'een isaan galateeffadha jechuudha isaaniillee. Eegas asiis immoo daa'imman guyyaa ayyaana waggaatti ijoollee kana piroofaayilii isaanii sirriitti baruuf barbaanne ijoollee 60 kan ta'an barattootuma keenya keessa warra gargaaraa jiru laaqana affeerree guyyaa ayyaana qilleensa sababeeffachuudhaan jechuudha. Sagantaa bareedaa seermoonii qopheessineef jechuudha bakka maatiin argamanitti. Akkasumas qaama miidhamtoota nama 15f walumatti namoota naannoo 75 ta'anii fi keessummoota maatii isaanii dabalatee haga nama 120f laaqana affeerraa taasisne jechuudha. Kan immoo kophaa kiyyaan godhee osoo hin taane humnaan barattoonni fi dargaggoonni magaalaa Goojjoo kan Jalduutti mana barumsa Koloneel Muqixxeessaa keessatti baratan bira dhaabbataniiru. Maallaqaan immoo barsiisota 2 bira dhaabbate. Akkasumas ogeessa baankii tokko sanyii guddataa Finfinneerraa Yuunivarsiitii Dambidoolloorraa sanyii kabbadaa jedhama barsiisaa folklooriiti. Yuunivarsiitii Wallaggaarraa Taakkala Waggaarii jedhama. Isaan kun nu duukaa dhaabbatanii namoonni biroon illee eegasii maallaqa erguudhaaf fedhii kan qaban ta'uu arginee jirra jechuudha. Kanaaf yeroo ammaa kanatti eegasii immoo marsaa biraa irratti. Mee amma namoota gargaartan kana maaliin adda baafattu amma biyya keenya keessa namootni rakkatan daandii irratti illee bahuudhaan kadhaadhaaf saaxilaman hedduu isaanii jira. Isin maaliin isa tokkorraa qooddanii gargaartu? Namni karaa adda addaatiin kan inni piroofaayiliin isaa yookaan baakgiraawundiin isaa qoratamu jechuudha. Kanneen dura manneen amantaa adda addaa keessatti namoonni dhuunfaan deeggaraa turan. Kanneen mana barumsaa keessatti barsiisonni fi hiriyoonni isaanii deeggaraa turan. Kanneen ollaatti namoonni baay'ee rakkatoo ta'uu isaanii beekan funaanne jechuudha. An dhuunfaadhaan miti kanan funaane qaama adda addaarraa karaa waajjira hawaasummaa kan jedhaman jiru. Ijoollee qaama miidhamoo fi baay'ee gargaaramuu qaban karaa dhimma dubartootaa naatiin illee ijoolleen hawaasumti waan qabuun deeggaree barsiisaa jiran jiru. Isaa walitti finne jechuudha. Anis immoo kanan beeku jira. Kanan odoon gargaaree jedhu. Kanan dhuunfaadhaanis deeggaraa ture jiru isaan walitti finne jechuudha. Jalduu hin jedhu magaalaa Jalduu qofaa miti yookaan immoo magaalaa Goojjoo san qofaa miti kan gargaaraa jiru. Gandoota ollaa baadiyyaa irraa gargaaraa jirra ijoollee. Ammallee deemnee gargaaruuf jirra jechuudha. Ammallee kana booda marsaa kanatti taanee yeroo dhiyoo torbee lama guunnee keessatti ijoollee laaqanaan affeeramiin kana qaamaan dhaqnee deeggaruudhaaf jirra jechuudha. Meeqa dhaabbatni keessan akka biyyaattis beekamtee akka argate kaastaniitu kan isin turtanii Jalduurraa eessatti deemtu kana booddee Oromiyaa guutuu keessatti babal'achuuf karoora qabdu moo achuma Jalduu keessatti dhaabbatni keessan guddate namoota Jalduutii fi Shawaa Lixaa keessa jiraniif bu'aa qofa akka buusu barbaaddu? Baay'ee gaariidha. Yaadanni kun yaada jirudha. Yaadaniiti maaliif idduma tokko qofa miti rakkoon kan jiru. Uummanni keenya bal'aan lafa adda addaa yookaan gammoojjii baddaa bakka magaalaa gurguddaa magaalaa xixiqqaa baadiyyaa jiraatu baay'een isaa rakkataatu jira. Hunda yoo gargaaruu dadhabne deemnee hawaasa achi jiru sana hirmaachisuudhaan akka gargaaramaniif karaa saaquu ni dandeenya yaada qabadheen jira jechuudha. Kanaaf dhaabbanni kun Jalduutti haa hundeeffamu malee yeroo ammaa kana Jalduutti haa hundeeffamu garuu sadarkaan beekamtii isaa akka addunyaatti kan nuti hundeessine biyyoota Hindii keessa, Gaanaa keessa, Naayijeriyaa keessa memberii qabna. Akkasumas Baangilaadesh keessa, Ameerikaa keessa memberii qabna. Akkasumas Koree olaanoo keenya keessa illee jiru jechuudha namoonni. Haa ta'uti kan hundeessine Jalduutti yoo ta'e iyyuu hawaasa bal'aa gargaaruuf kaayyoon keenya. Hawaasa maaliif lookeeshinii isaan daangeessine ammatti community initiative project yoo jennu not only child daa'imman qofaa miti qaama hunda kan gargaaru dargaggoota yuunivarsiitii dhabaan tireeningii kennuuf yaada jirra. Barsiisota yuunivarsiitii wajjin mari'achaa. Kana jechuun maal qabiyyeen isa bal'aadha jechuudha. Lafa hunda gahuu qaba. Oromiyaa keessa bakkeewwan amma kana ruffadheetu jiru magaalaa Amboo fi magaalaa Naqamtee keessa nama hirmaachisuudhaan hin hojjenna kan jedhu kan ruffadheen jira jechuudha. Amma yeroo darbe yuunivarsiitii Haromiyaan ture qindeessaa daayirektara barnoota eebba booda kan post giraajuweet isteedii kan ta'an Dr. Fayyiraa Dhiinsaa jeneraal seekiretarii dhaabbata keenyaati. Isaa wajjinis mari'anneera qabiyyee isa bal'achuu akka qabu.
Daa'imman qofatti daangessoo kan qabne, jalluu qofatti daangessoo kan qabne bal'achuu qabaadha. Kanaaf yeroo dhiyootti Amboo fi Naqamte irratti hojjenna. Yeroo taanutti Dambidolloo fi Mattuu irrattis yaadaa jirra jechuudha. Kanaaf qabiyyeen isaa kan xiqqaatu miti. Humna qabnuun bakka hundatti Oromiyaa keessa deemnee ni gargaarra. Iddoo tokko lamatti qofa odoo hin taane kana yaadatti jirra jechuudha. Tole egaa hojii bal'aadha kan hojjetamu gama kanaanii dhaabbattoonni hedduun ni jiru. Dhaabbatni gargaarsaa hedduun maallaqa nama dhuunfaarraas dhaabbattoota garaagaraarraas sadarkaa intarnaashinaalitti maallaqa gaafatanii warreen nama gargaaran jiru. Akkuma kana immoo maqaa dhaabbataa jala dhokachuudhaan immoo warreen maallaqa namaa saamanii dhuunfaadhaaf itti fayyadaman hedduu isaaniitu jira. Sanaaf jechallee hawaasni wal gargaarsarraa of qusachuutti illee deemaatti kan inni jiru. Mee warreen akkasiitiif maal dhaamtu ofii keessanii kanarraa bilisa taatanii gara fuulduraatti hawaasa waliin deemuudhaaf maal hawaasni isinirraa barachuu danda'a? Baay'ee gaariidha. Hojii tokko hojjechuudhaaf iftoominii fi amantummaan barbaachisaadha. Yoo san hin taane ta'e nama wajjin deemuun rakkisaa ta'a jechuudha. Nama qabachuunis rakkisaa ta'a. Namoonni jalqaba irratti nama wajjin turan illee nama biraa harca'uu danda'u. Kanaaf dhaabbanni akka kanaa tola ooltummaa jechuun baay'ee wanna faayidaadhaaf hojjetamu miti. Non profit organizationidha dhaabbanni keenya. Nama gargaara jennaan qabeenya qofaa miti. Beekumsii fi yaadni gahaadha jechuudha. Nama gargaaruudhaaf. Beekumsa keetiin hawaasa tokko gargaaruu hin dandeessa. Hubannoo kennuun. Maallaqni immoo amantaa barbaada, iftoomina barbaada. Wanni maallaqa wajjin wal qabatu. Kanaaf nu hojii kana dura hojjenne uummanni na amanii akkaawuntii dhuunfaa koo irratti ergaatii ture. Na yaadadha namoonni qarshii 10,000 ergan jiru. Qarshii 18,000 erganii qarshii kana adda baasillee kenneera jiru biyya alaati. Iftoominaan jechuudha. Wanna namni nutti erge kana yaboo kan imaana uummataa waan ta'eef namni imaanaa yaatu ofuma isaatiifuu hojii kana keessas galuun qabu hojjechuus hin qabu. Durumayyuu jechuudha. Maaliif hojii guddaa hojjennee uummata wajjiniin kaanee gaaf wanta akkana kana nu biratti mul'achuun baay'ee qaanessadha jechuudha. Maaliif amantaa nama dhorka. Namni tokko amantaa dhabuu wayya. Baloo akkas godhee baay'ee hojjettee ittiin jiraachuu danda'a. Namni wal jibbee tiimii wal irratti ijaaruu danda'a. Garuu dhugaan jirtu keenya amma onlaayiniidha baay'ee. Maallaqni nuti funaannus onlaayiniidhaani. Ati amma maallaqa odoo akkaawuntii keenya irratti galchitee hoggasuu maxxansina. Waan ati ergite. Maallaqni ida'ame sun immoo dhumarratti maaliif akka oole? Iftoomina koree qabna. Kanaaf waan hojjennu iftoominaan hojjechuu qabna. Amanamummaadhaan keessa bahuu qabna. Maaliif boruu fi bada? Amma gaaf rakkoon gara tokkotti uumame uummata deeggarra namni socho'uu dhiisuu danda'a. Kanaaf amantaan baay'ee barbaachisaadha. Uummanni keenya immoo humna qaba. Maallaqa illee qaba. Tarii namni karaa ittiin nama gargaaru illee dhabee jira. Karaa ittiin ergeetoo namaaf waa gochuu danda'u argatee immoo namni duubatti hin jedhu. Waan guddaa hojjechuu dandeenya. Hawaasa rakkatee qabuu bulu gargaaruu dandeenya. Kan barachuu dadhabee barsiisuu dandeenya. Nama tokko ulaa keessa dabarsuu jechuun eebba guddaadha. Ani kanatti hin gabbana garuu maallaqa qofa kuufachuun seenaa namaas hin jijjiiru biyya kanas hin guddisu. Nam tokkichi qofti dureessa ta'e biyya hin guddisu. Garuu waan qabnu waliin geenye ijoollee 4-5 yoo barsiisne bor isaantu biyya kana qabatee deema. Seenaa guddaadha jechuudha namaaf. Tole egaa dhaabbattoota hedduutu jira kan akkas maqaa dhaabbataa jala dahoo godhachuudhaan dhaabbata isaaniirraa akka waan miindeeffamaniitti maallaqa hedduu dhangalaasuun konkolaataalee mana garee babbareedaa jireenya leegzarii qabeenya namaatiin ijaarratan waan jiraniif sanarratti akkasiin yaada kennitaniif barbaadetanii meegaa namoota hedduu gargaaraatti jirtu barattoota barsiisaatti kan isin jirtanii kanaan alatti barsiisuudhaan alatti wanti isin yaaddan jira laata gara fuulduraatti kanaan duras wanti isin hojjettan yoo jiraate. Barsiisuun alatti ogummaa gara qorannoo hawaasaa yookaan immoo ogbarruu irratti baay'eetiin waa yaadaatti jira. Hojii jalqabaa keessatti kitaaba tokko barreessira gama guddina afaan Oromoo irratti ogbarruu asoosamaa yookaan kitaaba kiraa boqotee jedhamu uummata biraan gaheera. Kana cinatti warra barreessaniif kitaabota gulaaluun yaada kennuun hubannoo kennuudhaan deeggaran jira. Akka dhuunfaa kiyyaatti barumsa faana jira. Ammatti dinagdeetti hin gorre jechuudha. Jireenyuma fooyyee jiraachaa jiru. Tarii hawaasni wajjin jiraatuun beeka. Maatii koo wajjin jiraadha. Manuma maatiin kiyya keessa jiraatanii waliin keessa jiraadha. Yoon jedhu ijaarradhee kophaatti hin baane jireenya baay'ee of danda'e miti kanan ga'e barumsa irra jira. Digirii lammaffaa koo barnoota afaan Oromoof ogbarruu Yuunivarsiitii Wallaggaa irraa kaffaltii dhuunfaa kiyyaan baradhee fixe. Yeroo ammaa kanas Yuunivarsiitii Ambootti barnoota Development Study MA yookaan digirii lammaffaadhaan miilaan xumure. Kana barachuun baay'ee ulfaataa akka ta'e dinagdee nama gaafata yeroo nama gaafata hojii barsiisuu cinatti kanan hojjechaa ture jechuudha.
Gama yaadatti dura kaaste waa'ee namoonni maallaqa argatanii yookaan immoo karaa gargaarsa kanaan wayii jala dhokachuudhaan qabeenya horachuun abbaa konkolaataa, abbaa manaa, abbaa maal ta'uudhaaf tattaafatan tarii jiraachuu malu kun dogoggora guddaadha. Maaliif hawaasa keessa jirta? Hawaasa bal'aa dhiisiti nam tokkoyyuu waan ati gootu sana ni hubata. Yeroo narraa teekinooloojiidha. Fakkeenyaaf oolmaan kee eenyu wajjin akka ta'e eessa akka taate beekuu danda'a namni. Namni maallaqa sitti ergu callisee sitti ergu baay'ee baakgiraawundii kee beekuu qaba. Anamma namoota hin beekne mee maqaa keessan na barreessaa, mee eessa jiraattu, hojiin keessan maalidha dheen gaafadha namoota baay'ee. Namni callisee akkaawuntii kee ni argu siin jedhe yookaan akkaawuntii dhaabbata keessan ni erguun waay. Dhuguma namichi kun si gargaaruufi. Tarii kana dura nu mudanne. Namoonni intarestii qabaatanii gara kanatti dhufan immoo wayiif dhufan. Jaalala hawaasa isaaniif qabaniif dhufan. Eebba argachuuf sammuu isaanii gammachiisuuf nama gargaaruun gammachuu sammuu namaa kenna baay'ee. Nama beelee tokko irra waa afaan keessi bira darbu jechuun eebba guddaadhas karaa Waaqayyoo si ilaalla. Akka namummaattis immoo namni namaaf hin yaadne hin jiru. Qabeenyuma keenya malee. Namni immoo kana keessa dhokatee waa faayidaadhaaf deema jira taanaan dogoggora guddaadha. Ana akka kootti dhaamsa maaliin dhaamaaf namni amanee waa xiqqoo nutti kennee nu ilaaleera taanaan amantaa sana hojiirra oolchu. Waan guddaa hawaasa bal'aa bakka bu'u immoo ofumaafuu maqaa nama balleessa. Waan akkasii gaarii miti. Maqaa baduu qofa odoo hin taane akka Waaqayyoottis imaana nyaachuun gama kamiinuu hin eeyyamamu. Abaarsa. Nama gargaaruudhaaf immoo yeroo kee aarsaa goote an dhugaadha kanan gammadee maallaqaaf daftara binnee kennine yookaan warra maallaqa kennineef warra midhaan kennineef miti. Namoonni nuti gargaarree mana kiraa kaffalaaf jiru. Namoonni nuti gargaarree too maaf barumsa irraa fite kootte inni yuunifoormii binneef jiru. Lakkoofsa baay'ee ta'uu baatan malee. Namoota akkasii sanaan tarii galata naa deebisi jechuun nurraan eegamu. Hojii keenyatti gammaduu qabna. Ijoolleen gaafa ayyaana sawwaametoo waliin laaqana nyaanneetu na gammachiisi. Tarii warra jiran kam gammachuu keessa seenan jiru jechuudha. Namoonni gurguddoon tarii abbootiin qabeenyaas namoonni baratanis jiru jechuudha. Hojiin akka kana hojii eebbifamaadha. Nu illee irraa kan miseensa dhaabbata kanaati kan jedhan jiru jechuudha. Ijoolleen wajjin turanis immoo beeku dargaggoonni wajjin hojjechaadhaan akkamitti akka hojjennu. Ofii keenya gadi buunee awwaaraan of balleessinee. Mee asuma irratti aadaan wal gargaaruu kuni duudhaama Oromooti. Jaalalli jiraannaan biddeen tokkoyyuu lamatti sadiittis nyaachuun ni danda'ama jechama Oromoo keessa waan jiru wanta hawaasni walharkaa fuudhaa irra ga'e keessa aadaa wal gargaarsaaf babal'isaa akka jiraate Oromoon wantoota ibsan keessaati. Mee amma yeroo ilaaltan hawaasni keenya wal gargaaruu irratti hangam kakaadha akka ka'umsa gamii qaba. Amma duudhaan hawaasa keenya abbootii keenya irraa dhufe baay'ee gaarii ture. Wal gargaaruun ni jira. Namni yeroo walitti kennu wal mallatteessisuun hin jiru. Bu'aas walirraa eeguun hin jiru. Yookaan dhala kana wajjin naa kaffaltallee jedhu. Namni tokko rakkateera taanaan akka dhageenyutti akka umurii keenya yeroo xiqqummaa illee beeknutti jechuudha. Asumas dhiyoo namni waa wal oolcha. Yoo qabaatteen deebistaaf yoo dhabdees waan kana dhabdeef mana murtiis waliin dhaabdu. Bareeggatee namni oolmaa walii olii sanaan maqaa walii kaasa jechuudha. Inni ammaa immoo haalli jireenya isaa mi'aawuti tarii wal gargaaruun kun bal'inaan hin mul'atu. Maaliif? Namni gosa sadii jira baay'ee. Nama gosa sadiitu jira. Nama waa'ee nama gargaaruufis waa'ee namummaa isaatiifuu dantaan kennin ofuma isaatiifuu. Nama immoo waa qabaatee nama gargaaruudhaaf yaaduu fi otoo dhabees nama gargaaruudhaaf yeroo isaa aarsaa godhuuf maallaqa aarsaa godhutu jira. Beekumsa isaa. Nama wajjin nama rakkatu. Inni biraa immoo nama waa'ee dhumti kunillee qabeenyas qabaatee waa'ee dhumti gargaarsaa kuniyyuu galiiniftu jira. Fakkeenyaaf ati ogeessa tokko yoo taate waa'ee ogummaa kee keessan waa'ee tamma ogeessa kompiitaraa yoo taate akkaataan itti waa'ee kompiitara kana irratti waan xiqqoo hojjetadhu wayii agarsiisoo siin jedhe otuma beektuu na gargaaruudhaaf fedhiin qabdoo ta'e kun aadaa duubatti hafaadha. Aadaan hawaasa keenya garuu inni durii nama gargaaruun wal wajjin dhaabbachuu wal tumsuun cimaa ture. Ammatti jenereeshinii kana biratti bal'inaan mul'atu. Garuu namoota akkamii biratti namoota hubannoo qaban, namoota baratan, namoota gara laafiyyii ta'an uumaman jiru. Namoonni amma nama rakkate argan bu'an jiru. Namoonni ati waa gaafa gooteef illee deebi'anii bu'antu jiru. Sun hin mul'ata garuu akkamiin cimuu qaba saduuf namni qabeenya qabaachuu qofaa miti. Namni qabeenya dhabee boruu ni argata. Namni rakkatees boruu ni bayyanata. Namni dhukkubsatees boruu ni fayyaa. Nu immoo waan nu eeggatu hin beeknu. Nu yaarra jiraannee darbuu dandeenya. Ijoollee qabna, fira qabna. Nama taanis immoo yeroo bara jiraanne kana keessatti yeroo keenyaaf qabeenya qabnu gamoo ijaarree xiyyaara binnee addunyaa kamirra gahuu dandeenya. Garuu namoota rakkatanii gabuu bulan namoota dhukkubsatanii karaa irratti kufan gaafa arginu gargaarre taanaan qabeenya keenya sun hiikuun qabu jechuudha.
Inni barates immoo tarii maallaqa dhabuu danda'a. Beekumsa keenya hawaasa keenya gargaaruu qabna. Fakkeenyaaf warri ogeessa fayyaa hawaasa irratti hojjechuu ni danda'u. Dhaabbata tola ooltummaatiin fayyaa irratti hojjechuu ni danda'a. Maallaqa kennuu qofa miti tola ooluun. Chaaritii jechuun maali? Garaa laafuudha. Garaa namaa laafuudha. Volunteerizimii jechuun immoo waamicha tokko malee fedhii keetiin hawaasa keetiif hojjechuudha. Baay'ee kun siyaasaa miti. Ammaati ogeessa joornaalizimii kan gaazexeessaadha. Waa'ee gaazexeessummaa irratti gamteessaa irratti yookaan waa'ee gamteessaan hojii isaatiif akka keessa ba'uuf ogummaa gaazexeessummaa kiyyaan gumaachan baaf jettee dhufuu hin dandeessa. Volunteerizimiin kana. Chaaritii jechuun immoo nama rakkate gargaaruudha. Kanaaf yeroo baay'ee namoonni tola ooluu hin jedhu kana gara siyaasatti warra harkisuu jira. Sun ta'uu hin qabu. Akkamiin jiraanna warra wajjiniin? Akkamiin ollaa tokko keessa wajjin jiraanna? Nama dhukkubsatee ciisu baannee gara mana yaalan geessinuu ta'e. Bilbillee too fira isaa waamnuuf nama karaa irratti kufee yoo ta'e. Nama maallaqa dhabee maal waan ittiin galuun dhabee maallaqa na keessaa tun fudhattee jedhu ofii keenya yoo qaban hin kenninuuf yoo ta'e yoo ofii dhabne immoo namoota konkolaataa keessa jiran irraa fuunee hin kenninuuf yoo ta'e akkamitti jiraanna akkamitti daandii wal dabarsina kana yaaduu qabna humaaniitii yookaan namummaan sun bal'aadha qabiyyeen isaas bal'aadha waan irratti wal gargaaru immoo wantoota hedduu jiru maallaqa qabaatee too namni hojii akkatti hojjetu wallaala jiraachuu danda'a tola ooluun ogummaa isaatiin ogeessa akkaawuntaantii dinagdee waan manaajimentii barate kuni yookaan geggeessaa barate kuni maallaqa kana baankii baastee yookaan hojjettee namaaf yoo hojii nuumtadee walitti kun tola ooltummaadha. Tola oole maallaqa malee maaf nama gorsachuu hin qabu maaliif waan biyyaati kuni. Tola ooltummaan bifa seera qabeessaan yoo hin taaneyyuu dhuunfaa keenyaan namoota waliin jiraannu waliif oolmaa gaarii ooluu dandeenya jechuudha. Tola ooltummaan biyyoota guddatan keessattis fakkeenya fudhachuu dandeenya. Namni ofuma isaatiif wal gargaara. Tarii kompaashinii kan jedhamu kan biyya laatee dhaabbilee adda addaa karaa mana amantaatiin ergan jira. Kompaashinii jechuun namoonni dureessa ta'an qofa odoo hin taane namoonni harka qalleeyyiin illee karaa ilaalcha amantaa isaaniitii waan qaban walitti fiduudhaan namoota baay'ee rakkatoodha jedhaman. Poor of the poorest. Hawaasa baay'ee duubatti hafoodha jedhamaniif ergu. Ijoollee barachuu hin dandeenye kan maatiin irraa du'aniif ergu. Isa kana jechuun maal jechuudha waan qabaataniif hin gargaarre waan beekamtii qabaataniif hin gargaarre beekamtii mitiif nama gargaaruun. Beekamtiif taanan kitaaba barreessuu qo'annoof qorannoo adda addaa hojjechuun onlaayinii irratti maxxansuu waan biraa hojjechuun hin danda'a beekamtiidhaaf. Hojii tola ooltummaa keessatti beekamtiin hin jiru. Beekamtiin kee garuu hawaasa wajjin hojjettu sana wajjiniin yoo maqaan kee dhaame qofadha. Fakkeenya gamteessaan hojii tola ooltummaa hojjeteera ishoo hidhee namni harkaan rukutu hin jiru. Namni abadaasuus hin jiru. Kana nan beeka. Maaliif hojiin tola ooltummaa gatiin qabu kaa yookaan kaffaltii wayii hin qabu. Dhaabbata wayiitiif wanni kaffallu hin jiru. Yookaan immoo mootummaadhaan kan hojjechaa jira kana naa godhee gaafadhu nama dhuunfatiinis hin gaafadhu. Tarii dhaabbanni keenya kun akka biyyaatti akka biyyoolessaatti reejisteerii hin taane akka aanaa keessa jirru akka godina keessa jirrutti beekamtii qaba hojiin otoo jennu tarii akka oromiyaatti beekamuu danda'a. Akka biyyoolessaatti home grown NGO'tti guddisuuf jirra yookaan NGO biyya keessa kan non government organization non profitidha. Dhaabbata bu'aa maleessa kana waan uummata fayyadu karoora keenya baasnee qopheessinee beekamtii argachuudhaaf hojjechaa jirra. Isa kana eega galmeessisnee booda dhaabbilee gurguddoo biyya alaa United Nations jalatti ejensiiwwan jiru. UNICEF jiru, USAID jira. Dhaabbata isaan kana wajjin walitti dhufuudhaan waa'ee daa'imman irratti Uni Women jedhamanis jiru. Isa kana irratti hojjechuudhaaf karoora keenya qopheessuuf jira jechuudha. Piroojeektii mee amma dhaabbatni keessan babal'achuufis hawaasa gargaaruufis karoora bal'aadha kan isin qabdanii hojiin isin hanga ammaatti hojjettanis hojii biyya kana utubuu keessaa tokkodha jenneetu kan nuti keessumaa isin godhanne mee doktoroonni jiru yuunivarsiitiiwwan garaagaraarra piroofeesarootni ni jiru abbootiin qabeenyaa biyya keessaa biyya alaallee ni jiraatu namootni gama hundaan isin bira dhaabbachuu danda'an ga'umsaaf dandeettiitti qaban hedduutu jiru. Akkamiin isin argachuu danda'u akkamiin isin waliin maatii ta'uu danda'u. Baay'ee gaariidha. Namoonni kun warri nu wajjin dhaabbatanii hojjechuu barbaadan karaa garaagaraa nu argachuu danda'u tokko teessoon keenya ibsamee jira iimeelii qabna. WhatsApp nambarillee maxxansineerra loogoo mataa keenya qabna. Official websaayitiin bananne malee karaa telegiraamii, karaa WhatsAppii, karaa FB'tiin onlaayiniidhaan dhaabbanni kuni. Wanti chaaritii kana adda taasisuu onlaayiniidhaan hojjechaa jirra. Qaamanii karaa lamaan qaamanii hawaasa naannoo mobilaayiz gochuun humnaan akka wajjin hirmaatan iftoominaaf waliin hojjechaa jirra jechuudha. Namoonni biyya ambaa jiraatan loojistiksiif maallaqa illee nu erguu danda'an immoo fi dhaabbileen gurguddaan karaa teessoo keenyatti nu qunnamuudhaan hojii guddaa wajjin hojjechuu dandeenya. Maaliif waan hojjennu tokko dhoksaatti hojjenna taanaan keessa bahuu hin dandeenyu. Kophaas hojjennee keessa bahuu hin dandeenyu. Hawaasni keenya bal'aadha.
kan barachaa jiru kan deeggarsa barbaadu bal'aadha. Kan barachuu mana barumsaa galuuf hiree dhabe bal'aadha. Baadiyyaa keessa deemte waan baay'ee si gaddisiisu argita. Kana hojjechuutti humna guddaa nu barbaada. Kanaaf namoonni wajjin hojjechuu barbaadan, dhaabbileen wajjin hojjechuu barbaadan, hayyoonni yuunivarsiitii garaagaraa irra jiran akkuma amma wajjin hojjechaa jiran namoonni galateeffadhullee jiraachuu malu gara booda irratti cimanii too nu wajjin dhaabbatanii nus hangamteessa kaasaa dhufu kana maqaa isaallee sirreessuuf hin jira yaada fudhachaa hin jira jechuudha. Sababni namni duratti maqaa kiyyaan baneefis tokko amantaadhaaf namni akka nu wajjin dhaabbatuuf namoonni na beekanii fi na wajjin barataa waa kiyyaa waan beekaniif. Lammaffaa immoo gara fuulduraatti hojii kana ciminaan keessa ba'uu kan danda'u muuxannoo wayii akka hin qabullee warri beekan jiru jechuudha. Kanaaf wal wajjin hirmaannee aga kana deemne. Amma immoo kana caala qabiyyeessaas bal'isaa jirra. Bakka ga'umsa yookaan iskoppiisaa daangaan irratti hojjennullee bal'isuuf jirra. Daa'imman qofa miti jechuudha. Tireeningii adda addaa motiveeshinaal tireeningii kennaan ture barsiisotaaf barattootaaf namni jireenya isaa keessatti viizhinarii akka ta'u yeroo isaatti akka fayyadamu gara fuulduraatti immoo yuunitii qabaachuu akka qabu harka wal qabee akka jabaachuu qabu jechuudha. Tokkummaanii fi mul'ata qabaachuu. Mul'ata qabaachuu akka qaban dargaggoota baay'een leenjise sartifikeettii fudhataniiru ijoollee 2400 leenjise. Keessattuu barattoota kutaa kaffaltii tokko malee hin beeku barattoonni kutaa 9 haga 12 jiran mana barumsa kolonii jedhamu qixxeessaa keessatti barachaa turan ni beeku. Kana hundaaf immoo sartifikeettii kenneef hin ture jechuudha. Yeroo sanatti sartifikeettii chaappaa mana barumsaa hin kenne. Garuu karooraa fi kaayyoo kiyya mana barumsaa ibseen paawerpoointiin qopheessinee barsiisota wajjin gamarannee booda ijoollee haga kana leenjisnee jechuudha. Bu'aan irraa argadhe ani argeera itti gammadeera. Namni jijjiirame gaafa laabirii seenii qo'atu. Namni yeroo isaatti yoo fayyadamu barataan cimee qormaata gaarii galmeessisee dareedha dareetti darbuuf yoo tattaafatu baay'een itti gammade jechuudha. Tole mega sagantaa keenya gara goolubutti deemaatti jirra. Egaan dhaabbatni keessanis gara fuulduraatti hojii bal'aa hawaasa Oromiyaa guutuu akka biyyaalessaattis akka gaanfa Afrikaattis hojjechuu fakkanni karoora guddaa qabu argineetu kan nuti jiru. Asirratti kitaaba isin barreessitan keessaa Ekeraa Boqotee seenaa dhugaatii jedha. Mee sanarraa daqiiqaa lama gidduutti Ekeraan Boqotee maanni seenaa dhugaa maalirratti hundooftanii barreessitan? Kitaabni Ekeraa Boqotee yookaan asoosomni dheeraan Ekeraa Boqotee jedhamu kun haala jireenya dargaggoon tokko keessa darbuu qabu kan agarsiisudha. Keessattuu dargaggoonni yuunivarsiitii barnoota irra jiran maal keessa darbanii sadarkaa kamirra ga'uu akka danda'an kan agarsiisudha jechuudha. Bu'aa bahiin barnoota keessa jirullee maal akka ta'ee fi dargaggoonni hubatoo ta'anii imaana maatii fi biyyi isaan irraa qabu baatanii cimanii qo'atanii milkaa'anii lafa yaadame ga'uu akka danda'an kan agarsiisudha. Seenaa dhugaarratti hundaa'e kan jedhu kuni tootaalii seenaa dhugaa miti asoosama jechuudha. Akkuma beektu hojii kalaqaati. Seenessa uumamarra. Kan garuu fakkaatee qabiyyeen isaa kan bocame yoo ta'u jireenya dargaggoonni Oromoo yookaan biyya kanaa yuunivarsiitii yoo seenan maal akka isaan mudatu keessatti of arganii fi akka fuulletti keessatti of ilaalanii irraa of eegaa cimanii immoo akka hojjetaniif kan isaan akeekudha. Daawwitii keessatti of daawwatan. Daawwitii keessatti of daawwatanidha jechuudha. Egaan isin gama tola ooltummaan qofaan osoo hin taane gama aartiitiin gama aartiitiin illee hirmaachaatti jirtu ogbarruudhaan jechuudha. Hojii bal'aadha gama barsiisummaatiin dhalootas qaraatti kan isin jirtani. Mee xumura irratti dhaamsa qabda yoo jiraate gama dhaabbata keessaniifis haa ta'u hawaasa Oromoo daawwattoota FIBtiif otoo hin dhaamee wanti jetta yoo jiraate. Tole galatoomaan jedha. Daawwattoonni keenya hundumtiyyuu hojii nuti hojjechaati jiru kana akka gara fuulduraatti nu wajjin hirmaattanii fi hojii tola ooltummaa lafuma jirtanitti miseensa dhaabbata keenyas yoo ta'u baattan wal gargaaruu irratti garaa waliif laafuu irratti waliif na'uu irratti akka wal bira dhaabbattan hawaasni keenya numa qaba keessattuu warri barattanii fuuldura jirtan front liners jedhamtu keessattuu barattanii sadarkaa guddaarra warri jirtan immoo imaana guddaatu sinirra jira. Dhaloonni nu duuba jiranis nurraa waa baratu waan ta'eef imaana hawaasni keenya nutti kenne nu barsiisee ofiisaatti rakkate lafa kanaan nu ga'e irra teenyee of qofa guddisuu qofa osoo hin taane maatii keenya lafa baadiyyaa jiran kan bishaan dhaban kan fayyaaf haala mijataa keessa hin jirre kan beela'an kan uffata dhaban kan rakkoo hongeen miidhaman kanneen barachuuf humna dhaban duubatti deebinee ilaalle nama tokko tokko harka qabnee of bukkee dhaabnu jedha. Dhaloonni nu duuba jiru immoo kan ilaalee hojii guddaa nurraa argeen waan guddaa hojjechuu akka danda'an isiniif dhaama. Kana malees warri FIB sagantaa kana qopheessitanii akkaataa kana na waamtanii hojii tola ooltummaa kee irratti yookaan dhaabbata nuti hundeessine irratti na gaafachuuf yaaduu keessaniif baay'een isin galatoomfadha. Galatoomaa sagantaa isin qopheessitan hunda yoo hordofaa jirra isin faana jirraa waa hundaanuu hojii guddaadha. Ulfina guddaa maqaa uummata Oromoon isiniif galcha jechuudha. Galatoomaa ulfaadha.
Egaan gargaarsa jechuun nama dadhabaa yookaan immoo nama humna hin qabne harka qalleeyyii qofatu hin taane namni humna qabuuf maallaqa guddaa qabullee yeroo itti gargaarsa barbaadu hedduutu jira. Kanaaf warri nama gargaaran bor gargaaramuuf illee carraan isaan qaban guddaadha waan ta'eef wal bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Jennaan nuti gowwaan Oromoon akka jedhu daboon dugdaa gowwaan qoonqoo se'aa jedha. Kanaaf abbaamti gargaarullee bor sadarkaatti gargaaramuu irra gahuu danda'a. Maallaqa waan qabaateef qofatu hin taane. Kanaaf hawaasni keenya akka wal bira dhaabbatuuf nutis dhaamsa keenya dabarfanna jechuudha. Egaan kabajamtoota hordoftoota FIB irraa utubaa biyyaatti kan daawwachaa turtanii utubaa biyyaa keenya har'aatiin immoo keessummaa jabaa tokkotti qabachuun namoota hawaasaaf bu'aa gaarii buusaatti jiran dargaggoon keenya daa'imman keenya harka qalleeyyii ta'an akka isaan barataniif kakaasaa warreen jiran keessaa nama tokkotti qabannee dhiyaanneeti turtii kan waliin taasisne. Namni kun egaa gamteessaa kaasaati kan inni jedhamu gara Shawaa Lixaa kana keessatti gaa kan isaan dhaabbata isaanii bu'uureessuun hawaasaaf hojii tola ooltummaa irratti bobba'anii jiranii gama barsiisummaatiinis hawaasa keessa jiru gama ogbarruutiin illee kitaaba tokko hawaasaaf gumaachaniitu kan isaan jiranii irraa baradhaa keessatti of ilaalaa jedhanii jechuudha. Kanaaf qophiin utubaa biyyaa keenya har'aa kana fakkaata ture qopheessuun kan isin faana ture Mubaarak Bashirii gama ogummaa kaameraaf teekinikaan Lammii Solomoon nu faana ture qophiileen FIB afanitti fufu yeroo gaarii.